Boone. Kana moo akkanaa miti. Duudatti nu baatu. Irratti fincooyne, irratti sagaraa teenne. Sii galaatam. Nuuf jecha ammoo tiniin laal daalachoyte, malkii ammoo tiniin qayyarte. Osoo ibidda afuuftu ammoo tiniin ijji isii ammoo tiniin laafte. Harki isii ni laafe. Sii galaatam. Wallaahi wabillaahi, qoraan matarra baattee si duuda baatte. Si duuda baattee ammoo tiniin laal. Baabura dhayite akkasitti wallaahi. Sii galamo siin galam. Wallaahi billaahi. Malkii jijjiirattee dhuga. Rabbi haa araaramuuf. Wallaahi, rabbi haa araaramu. Qoraan baattee dhuga. Haatitiin rabbi haa araaramu. Yaqqaabu, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Maal gochuu danda'a mannaan ta'e? Rabbi rahmata. Homaa gochuun hin danda'amu, obsuudha. Maazarii dabalatee warra haadha hin qabne hunda rabbi warra jaannata haa godhu. Namni yoo isin biraa deeme rahmatuma kadhattaniif, magfirama kadhattaniifi, du'aayima goosiftaniifi, maqama isaaniitiin waan dandeettan waan akka masjiidaa ijaaruu, afaa masjiidatti bituu, quraana masjiidatti bituu, barrii masjiidatti bituu, homaa hanqate sadaqamarraa baaftan. በዚህ አንግል እንትን amma rakkoon irra hedduun kenna maali beeytanii? Keessattuu warri haadha qabdan gizee haati teessan isirra jirtu sana hin beeytan, ni'imaa haadha quban qabdan. Amma yoo na barka Ramadaana kana keessa kan dawwalle jira, kan dawwalle jira. Isin gale, warri haadha qabu haadha ofii gizee haati isaa dheebottu, beeloftu, tana tanaan godha, tana tanaan godha jedhee birriin garaa nyaattu jira. Warri akka anaa kun immoo Ramadaana keessa osoo harmeen tiyya jiraattee waan soomaa ergeefi jedhu jira. Uffata iidaa ergeefi, uffata ittiin salaattu ergeefi, waan timiraa ergeefi jedhee waan erguuf dhabu jira. Faalla, addunyaan faalla. Isini galee, haga lubbuun jirtan haadha keessan, keessattuu abbarraa haadha keessanii yoo jiraattan, I am so happy, dhaamsa kiyya gizee hundatti. Natti tola. Haadha teeti yoo jiraatte, yoo si bira deemte ምንም አይሰማም። Amma akkuma haadha dhabuutti natti dhagama, dhabuutti natti dhagama malee hin seenawuyyu. Isin galee miti, namni tokko si seenes nama fakkeenyaaf azaala rabbiiti, rabbiin narraa fudhatee, jaalatee fudhatee hin seenamu. Nama harmee kiyya dhabutti ይሰማኛል እንጂ osoo akkana godhee jiraadhe jedhee haga firee xaafii wanni seenamu takka hin jiru. Waan danda'u osoo an godhu rabbi fudhate. Bakka kara caalu san beeka fudhate, sabbaruudha, magfiraa kadhachuufidha. Maqaa isiitiin du'aayii goosisiifudha. Waa godhuudha. Sadaqaan akkitti geettu tattaaffii godhuudha jechuudha. So kanaaf eega isin bira kutanii boottanii qabaa gana dhiisa, wayi osoo akkana godhe, wayi osoo akkana godhe, wayi osoo akkana godhe jechuurra, still amma ilma kee beelessitee haadhatee beela baasu si wayya. Jaartii tee beelessitee, jaarsa kee beelessitee, amma gaafa isaan jiran kana yetimaa hedem hin dhaqqabda. Ilmoo keellee, ilmoo kee beelessitee. Haadha kee beela baasuu si wayya. Jaarsa kee beelessite, jaartii tee beelessite, ufii keetii beelofte. እንደዛ አይነት Rabbi ilma akkasii isin haa godhu. Ilmi zabana kanaa ilma haadha tumu, ka abbaa tumu malee ka haadhaaf abbaa gargaaru hin jiru. Muraasa. Hin shakka, dhaloonni kun dhaloota shakku haadhaaf abbaa ofii. Sini galee no. Yoo danda'amee keessattuu ijoolleen dhiira fa'a, dubartiin nyaaphaa biraa deemtaa harka duwwaa hin deemuuf yoo waa kophatti godhattellee, gargaaraa godhattellee, dubartiin dhiirri ijoollee dhiiraa mala isinii dhahan. Ijoollee dhiiraa warri biyya alaa jirtan, Rabbiin waa isinitti kenne, dalagaa isinitti kenne. Wanni ani isinii ta'u maal gootan beeytanii? Mana bitachuu barbaaddamii, fakkeenyaaf yoo daddalagattee margifaa bil manuma wayii lafuma wayii bitta. Haadha keetii biti, haadha keetii biti. Ammayyee maama keessa jiraadhu. Yoo na dura deemte akka ilmaan kee biraa natti hin falmine naa dhaamtee deemtaa jedhiin. Si gale? Inni si gale? Maaliif akka hundattuu yoo azalli sitti dhufe malee umriin isuma si dura deema. Gaafuma isiin deemte itti haftaa jechuudha. No problem. Keetuma zooroo zooroo wanni haadha keetiif abbaa keetii gootu. Yoo matii taate mumkin harka duwwaa ganda namaan dhaquu, biyya nama waggaa 10, waggaa 15 teettee waan ifaajja keessaa zeeroo ba'uun hin ulfaata. Parsantii yoo gooteef illee dubartiin, dhiirri jechuudha. Dhiirri amma dhiirri waan qabdu guutu maqaa haadhateeti yoo goote, lafa ka bitattu, mana ka bitattu, ምናምን ምናምን waan akka konkolaataa kana bitu ለእናትሽ bakka ittiin jiraatte gaafa ittiin biraa deemte si hafaa jechuudha. Wallahi lazim. የትም አይሄድም ከየት ዞሮ ዞሮ keetuma ta'a jechuudha. Yoo azalli biraa si fuudhe, yoo azalli si dura fuudhe, yoo ilmoo qabaatte isiinuu haadhateeti ilmaan keetii dabarsitiin beeytan gara haadha maal akka karaa kanaan osoo try gootanii. Amma isin warra $50 haadhateessanii erguun garaa kan nyaatu jira bar. Ka 100 erguun garaa nyaatu fi guutuu haadha qofaa jiraachuun ulfaata. Because waggaa 10, 15 waan qabdu guutuu keessaa baatee mumkin mana dhiiraa dhaquuf xiqqoo hin ulfaata, itti ulfaata. Biyya saniitti qilleensa biyyaa hin dagatti, maal maal jetti.